Deemtan jennaan, eessa deemtan? Eegagaa ilmaanis na gammachiiftanii waa jammaanni dilli kun gaa malaayikaan waan dhuftu. Qaala famaa khaxbukum ayyuha almursaluun? Mee haalli keeysan akkami? Qaala famaa khaxbukum, mee haalli keeysan akkami, ayyuha almursaluun, yaa warra ergamtanii dhuftan, mee maalii jeen waan dhuftanii kun? Yeroon Ibraahim jecha kana jedhu eega sodaan irraa baatee jaartiin isaa gammaddee booda. Ayata biraatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayta dubbatu, فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى. Yeruma gartee Ibraahim irraa sodaan irraa kutte gammachuun isa dhuftee jedhuma. وجاءته البشرى, gammadee jechuudha. Eega gammadee, taraa duraa rifatee rifatee isaa jiru, duba gartee sodaan irraa kuttee gammannaan, duba gartee يجادلنا في قوم لوط, ummata Luut keessatti nu mormu seenee jeban, nu afaan deebisu seenee jeban. Eessa deemtan yaa jarane? Eessa deemtan jennaan, gara ummata Luut kana ergamnee janiini bar. قال bar إن فيها لوطا. Rabbi يجادلنا rabbi jechuu jiru bar isa achi keessa bar Luutii jira, akkamitti ummata san balleeysan, nabiyyi Rabbiitiin ni jennaan, bar nuti hin wabeeynaa jaaniin jechuu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa dubbatee, nabiyyi Allah Luut irraa, nabiyyi Allah Ibraahim irraa, إن إبراهيم لحليم أواه منيب, nama obsu, nama akkaan garaa namaa laafu, nama gama Rabbii isa akkaan deebi'u jedhu Rabbiin. يا إبراهيم أعرض عن هذا, kanarraa garagali yaa Ibraahim, dubbii tana dhiisi. Waan achi keessa ummata tokko dura waan jeen, ummata keessa namni Rabbi gabbaroo jiraate ni xuyxan hin halaaku, yoo ummanni kana jiraate hin halaaku, yoo achi keessa nam tokko jiraate hoo hin halaaku. Bara akkas taatu du'a ganda itti yaatan kana bar Luutii jiraa jeen jecha. Sanirraa Rabbiin deebisaa kanneefi, يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك, dubbii tana dhiisi, bira kuti, murtiin Rabbii keetii dhuftee jirti. وإنهم آتيهم عذاب غير مردود, qixaanni irraan deebine itti dhufee jira, dhiisi, bira dabrii jeen jechuudha. Dhiisii bira kutii janiin, dubbii tana biruma kutii janiin. قالوا ni janiin, إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين, nuti ni ergamnee gara ummata mujrima, ummata kaafiraa kanatti ergamnee janiin. Kana janiin jechuudha. Maaliif itti ergamne ummata kanatti? قالوا ni janiin, إنا nuti malaayikaa jaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, أرسلنا ni ergamne jechuun ni ergamne, Rabbiin nu erge ummata إلى قوم مجرمين, gara ummata kaafiraa kanatti nu erge Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu ergee janiin. لنرسل عليهم, isaan irratti buusuudhaaf, isaanitti erguudhaaf jechuun isaanitti buusuudhaaf kanaaf nu erge. Maal? حجارة, dhagaa, من طين, horofa ibidda jahannamirraa dalagan. Meediin ibidda jahannamii beeku, horofni kun horofa kanarraa bocamee dhagaa ta'e kanaatiitu gartee kana isaanii buusuudhaaf iji halaaka isaan kanaan halaakuudha. Dhagaa kana horofa ibidda jahannamiin gartee dalagame kanarraa isaan kanaan isaan halaakuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu erge jedhanii. Horofarra مسومة, duba gartee kan mallattoo qabdu, abaluu abaluu jettee, abbaa maqaa abbaa qaba dhagaan kun, abaluu kana gartee kana ajjeesuu deem, kana ajjeesuu deem jee, gartee mallattoon kun mallattoo qaba, chaabba qaba. مسومة kan mallattoo qabu. Duba mallattoon sun eessatti itti godhamtee? عند ربك, Rabbii kee biratti itti godhamtee jedhuba. Kana gartee itti gartee godhanii mallattoo qaba, chaabba qaba, akkasi kana isaanii buusuudhaaf ergamnee jira. Akkasitti gaa waa lama gurguddoodhaan haa qaban jarri kuni. Iyyansi malaayikaatillee keessa jira. Samii tan ol fuudhanii dachii taanii tan buqqisanii ol fuudhanii samii jala geessanii achirraa fuudhanii gaddachaasanii achiin cuqqilan warra biyya jiru. Warra gandarraa bahee jiruu fi dachuma gartee sanillee dhagaadha rabbiin roobsise jechuudha. Warra gandarraa bahee magaalaa biyya biraa jirus bakka isaan jiranitti mallattoo qaba dhagaan isaa barbaade jechuma dhahee jedhan duba. Kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkanatti halaaka. Halaakuunsaa akkana. Halaakuun rabbiin halaaketoon akkana jechuudha. Haya. Maqaa isaanii qabaa bara. Maal jee duba? Ibraahimiin yeroo tana dubbii lafaa kaase. Aboo gandi halaakamee gandi biyya laalutu hutee biyyeen jee bara. Hutee biyyeen hogguu kana jeen qaala inna fiihaa luuta. Boo nama akkanaa yoo namni gaariin keessa jiraate ni gattanii hin gannu. Yoo namni akkanaa keessa jiraate ni garaan hin gannu. Yoo nam tokko keessa jiraate hin gannu jenna. Qaala inna fiihaa luuta. Barachi keessa luutii jira jee jechuudha. Nabiyyi Allah Ibraahimiin. Akkaan garaa nama laafa gaarii Nabiyyi Allah Ibraahimiin kun. قالوا نحن أعلم بمن فيها والرجل غيس يروحون برنوب بغاجانين ربي جاري بر إيه ملائكاني سكر جي جي ربي تيجي جرا لننجينه نتنجى بافنا وأهله إسافي والرجل تي سادس نجى بافنا إلا امرأته كانت من الغابرين جارتي ساملي ورها لا كمرة خنتات سورة عنكبوتيت كسيت أني قوتون قدوف إشي تكتي ملي نجى بافنا ليسي جاني دبي ترى راجل فأعرض عن هذا يا إبراهيم دبي ترى ليسي برغوتي جاني أكسيت ربي سبحانه وتعالى مال جي فأخرجنا نباف نجي فأخرجنا نباف ن إيه دبغرتي من كان فيها ورا تخيس جروسا نباف نجي نباف ورا تخيس جرو من المؤمنين warra rabbi isaanii dhugoomserra warra gartee isaan sun warra kami warra luut warra gartee luuxii fi warruma luuxii jechuudha faamilii isaa bichaadha warri rabbi dhugoomse jaartii isaa malee jechuudha. Nabi jallaa kun namni hedduutti hin amanne namni hedduutti hin amanne kana awa odoonii fi namumaan itti hirkadhee da'awaa tana gaggeessu harkadhu hanga jiru takka ga'ee bahe rabbi illee isa komate jechisanitti hangas ga'e jechuudha. نم تقول تنامن فما وجدنا وانا قري فيها قندلو سن كيستي غير بيت من المسلمين منا ور إسلاما تكمله منا ور إسلاما تكمله وانا قري جا هم تكافر إيه دوبا خنا ملي نقر تكل حق ستي هم تساني تكمول فكاتني والفكاتي والبربادي يعني أكسيت تغتي إسان ملينا غريج وتركنا فيها أكسيت إسان كان بليسينه وتركنا فيها آية نلكف نيجا ربين فتو إسان فتو خيست تكاو إسان هلاكو خيست نلكفني آية ملتو تكتشما ربنا نمك أجيرشو لكف خنقرسنا ماتو أينف للذين يخافون العذاب الأليم إسانوان إتات على ليس صداتف آياتي والرأي بدي عذاب ربي صداتف آياتي عذابني أمة سنبوي أتي ذهب الرا أممتي أمنسهم في الدر أمم أمنسهم بيرا أممي أتي ذهب الرا أمم توكو أنا اللي نبونولو وجدت أكغور فهمتو يجو آيات خنا كيسي جرا ورا عذاب لا ليس تجرا صداتف والله قرتي خنا جيدبا ملتو جرا ملتو تكچما ربي سبحانه وتعالى نمك اجلچتو يجو معجزه دنديتي ربي دوبا قرتي ربي كافر الرحالو بو كيسجل خرج وفي موسى موسى كيستيس موسى ارغو كيستيس آيات تجري وفي إرسالنا موسى إلى فرعون وملئه بالآيات قرأ موسى تيفي قد موسى كان قرتي إرغو كيستيس قرأ فرعون تيفي جماعة سا آيات تجر آية إنيف للذين يخافون العذاب الأليم أستي نادم أستي نادم Warra gartee qixaaxa azaaba laaleysaa ta'e sodaatuuf Muusaa gara Fir'aawnaa erguu keessattis aayataa jira. Wafii Muusaa Muusaa erguu keessattis aayataa jira. Idh arsalnaahu wayte ergine Muusaa kana gara isa ilaa Fir'aawnaa gara Fir'aawnaa wayte ergine bisulxaanin mubiin hujjaa ifa baatuun takkaa'uu ragaa ifa baateen mucjizaa ifa baatuu taate. Daliila gartee ifa baate harka ifuu fi ulee qabatee wayte deemu kana keessatti duba gartee aayataa tokkichummaa rabbii keessatti aayata tokkichummaa rabbiitu jira jedhuma. Fatawallaa gara galee jedha. Fatawallaa gara galee eenyu? Fir'aawnaan gara gale. Waan Muusaan itti dhufe kanarraa haqa gartee ifa baate kanarraa gara galee jedha. Boonee istikbaaran wa cinaadan boonee jechuudha. Fatawallaa biruknihi gara jammaata isaa gara jammaata isaa gara gale. Bijumuucihi allatii macahu gara jammaata isa wajji jirutti gara gale jechuudha. Waan nabiyyallaa Muusaan qabatee itti dhufe kanarraa jechuudha. Gara galee jedhuba. Duba gartee boona haala ta'een jechuudha. Waqaala maal jee saaxiru aboo kun falfalaadha jedhu. Awoo majnuun takka awoo maraataadha. Aboo maraataadha falfalaadha nu falfale malee akkanaa jee jechuudha. Akkasitti guyyaa tokko haa godhannu warra falfala akka keetii anis nin qabaa jee waarsala fil madaa'ini haashiriin warra saayirtoota kana walitti gartee qabate jechuudha. Akkasii wajjin gartee Fir'aawna kana gartee haala akka rabbi. فأخذناه إسخنا نقم نيجي إسافي فرعون في وجنوده ورانا ساتيس خيني تغرق لسنيس أكسي قم نيجي دوا إسا قم نيجي فرعون في ورانا سا فنبذناهم إسان دربين في البحر في اليم بحر خيسة إسان دربين وهو مليم حالة إفكمتاتين haala ifkoma taateen sababaa kafruu isaatiin barugunii fi aamantu alaan aamantu billadii aamanat bihi banu israa'el jee bar ogguu bishaan irra garagalee waraanni isaa dhumee agar aboo warri banu israa'elitti amante kanatti amanee jee bar tawa seetaadha amma komate ifkomate jechuun amma sheenaadha jechuun amma yaaddaadha kaafirrinii fi kaafirri gaafuma gartee du'e rabbii isaa arga gaafuma san beeka duba gaafa san aqlii arka ammoo mu'minni addunyaa irratti waa arka jechuudha waan akiraa san arkee gorfamu duba akkanatti Muusaa nagee baafne Fir'aawnaa fi warra Fir'aawnaa warra humna isaatti hirkate jabina isaatti hirkate san halaakuu kana keessatti wallaahi aayaataatu jira jee duba eenyuuf lilladiina yakaafuuna alcadaaba alaliim warra qixaaxa laaleysaa sodaatuuf. وفي عاد قرا عاد إرقاء إرقو خيستيس إرقاء عاد قرتي عاد إرقاء إرقني عاد بليسو تكاو هلاكو خيستي إيه خانا خيست هود نبي الله هود ويتت إرقا إذا أرسل قرتي خانا خيستيس آياتها تجري إنيوف للذين يخافون العذاب الأليم إذا أرسلنا عليهم الريح العقيم wayite isaanitti erginee je qilleensa masheensitu qilleensa masheensitu jechuun qilleensa waa balleessitu jechuudha. Tabara kan takka keessa jirra jechuudha. Arriiha alcaqiim qilleensa masheensitu jechuudha. Ta masheensitu jechuun ta dhabamsiftu waa hunda khayrii takka illee hin qabne kana isaanitti erginee isaan balleessuu keessatti. Caad nabiyya gartee Huud itti kafranii waan nabii keenya gartee ittiin argame ergameen fudhachuu dhiisanii irraa garagaluu keessatti wallahi aayataatu jira jedhuba. Maa tadar waan lakkiftu qilleensitu min shay'in wahirra waan lakkiftu atata alayhi ta'e irra dhufte jechuudha waan lakkiftuu je illaa jacalatuhu gootu malee إلا جعلته قوتما للكفتو كالرميم أكا دارا قوتما لي رميم أكا دارا قوتما لي لا أجي إيه بيجي قرده هرويتو يجمع نما خنا نقول لفيته بيجي تهرم رميم جانين جتشو لفيتهم فان رميم تيجي دارا تيجي بر هو بر دارا تيجي ونجت نقدر وان رفت دارا قوتي يقل سخندبا أكنت هلاك نيجي إنسان هلاكو خنا خيست أنبياء سانا جباسو خيست آيات أجر وفي ثمود وايس ورسمو كيستيس ورها ثمود هلاكو خيست ورسمود ورا نبي الله صالح تيرجمه إنسان هلاكني نبي الله صالح في ورد يعمل نجى باسو خنا خيست آيات تجري للذين يخافون العذاب الأليم أشتي لك جل إذ قيل لهم ويتي سانين نبي الله صالح هو إسان كرته خرته إجبات قراء رامرت مال جين إذ قيل لهم ويتي سانين مال سانين لهم سانين تمتعوا قنانيا حتى حين حنقرتي لو ما قرتي قاتلوتي سنيت ويا تمتعوا في داركم 3 أيام ويا سدي قراني أجين إسان مال قرن إساني تيتو هشا تكاو قال ربي معجزة باس سن أجيسا أجيفنان دوبا قلت ربي سبحانه وتعالى ورسموا كن فهديناهم خراقة التماء إساني فيني فاستحبوا العمى خراج جامع فلتن على الهدى قد التمر ربي إسلام الناس بديوتي جامع فلت واقفة ما خرفالا فاستحبوا العمى جاموا ما فلتن على الهدى قد التمر خلا ديسني إسلام الناس فأخذتهم الصاعقة العذاب الهون دوبا قلت بلان إسان تكيسدو إسان بوتي يجي ربي سبحانه وتعالى مالدين وفي ثمود إن قيل لهم تمتعوا حتى حين قنانيا قنانيا قد خيسا كيستي هنقلوا مقادرو خيسني يجور قياستي 3 أيام كتاني الران تناشر الران ديبو كما قبار داجيه فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون إيجنسي ملايكة إسان بوتي ودوم إسان لالني guyyaa guyyaa beeka jenne guyyuma 3 guyyaa afuraffaadha isaan buutee balaan akkanatti kana godhu keessatti duba gartee aayaataatu jira lilladhiina yakaafuuna alcadaaba alaliim facataw an amri rabbihim ni jallatan amrii rabbii isaanii takkaa'u ajaja rabbii isaanii irraa jallatan fudhachuu dhiisanii فأخذتهم إسان قبدee jedhuma سان هلاك الصاعقة ينسي ملائكة له تللت دتي ولي قرقلت يجدوا وهم ينظرون أوزو إسان لالني أركني يجدوا أوزو لالني أركني كنت هلاك يجي ربي سبحانه وتعالى فما استطاعوا من قيام دابتشوس وان دين يجرخون فما استطاعوا وان دندنيا من قيام دابچو وان دندنيا بكساني تدرين تواديبون دندنيا وما كانوا منتصرين إسان كنتم سمول لوان تاني جدمني إساني تمسول لين توكنج وقوم نوح ور نوح اللي بيدبط ور نوح خيستيس نبي الله نوح اتيرجي ور نوح هلاكو خيست آيات تجري ينف للذين يخافون العذاب الأليم شتي لا شادي مجنة لا لا من قبل أسندر إنهم إنسان كانوا نتهن قوما أمة خلان درا عادي بسمود كان هم درا إنسان كن نتهني قوما فاسقين أمة دير ربي الرب بهتهني بهتها والسماء سميتنا بنينها نتنجا ربي سميتنا بنينها نتنجار بأيدين دنديتي تنجار يا ربي وإنا لموسعون نمات بلساج بلسوراج نبلسج يا ربي سبحانه وتعالى دنديتي تنجار نماج خبلسوس والأرض دتي تنلي نؤمنه والأرض فرشناها ني أفني دكيتن دكيتن كانوا أفني فنعم واتولي الماهدون أفان يسين أفا غرتي من ما يفتي رتها خيردي خيرتها جاسا كيف تو تونكو واتولي يجدوا نتي أفوز وكم قاري لا ربي سبحانه وتعالى كم وادست آية شجر لغمتي دست آية. ومن كل شيء وهم داوتنا ملس خلقنا نؤمن الزوجين كندي كندي تؤمن دكي سمي ديرا دارا ها أدو جاء كندي كندي لعلكم تذكرون مالف خنهم داوغوني أكغرتي غرفم تنيفي كندي تسنومن دوبا غرتي أكا غرفم تنيفي غرفم آداج ربي سبحانه وتعالى بحر برا في بحر إفا في دكر إيمانا في كفري دعاء في جرو هونغا في ملكا جنة في إبد ربي نكرم جني في المرمى ديرا في دالا لا ربي سبحانه وتعالى ما لكنهم دوم لأنه قلت وأن ربي نكرم وهم داوك انتي كندي وأني أمف لعلكم تذكرون أكا قللالتني غرفمتني فيه أكا بيتني ربي نسمى بيتشاومه شريكة تكون قبو أكا بيتني ففروا إلى الله أبو ليس قم ربي ففروا إلى الله ليس أيها الناس يا إلمان ما ليس ما لرا ليس من عقاب الله إلى رحمته بالإيمان به وبرسوله وأن ليستون ليس قم ربي مالي ليس قم ربي كتات ربي را غر رحمة ربي إسات أمانولان إرجع ربي تأمانولان وان قرتي إني سنتين في دقتي ربي القرآن قيس دبتخان جرى ديمولان تاع ربي دلقولان خانات قرتي ليس ليس قم ربي هو رقم ربي ليس ربنا هتاسد وبليل كينيا أبو ليس راجي ففروا إلى الله قم ربي قيسني سبحانه أبو ليس إني لكم أن إسنف إني لكم أن إسنف منه دبغرتي كتات ربي را نذير مبين ديننا لا خدين النساء فبهاته إرد الدبانغور إفا بهادا أجدوا خرج ولا تجعلوا مع الله هنقولنا ربي ولين إلها آخر ربي برا ربي وجين هنقولنا يجون هنقبرنا إني أني لكم إسنف منه نذير مبين أنقرتي كتات ربي را إسنفين ديننا خدين النساء فبهاته يجي ربي سبحانه وتعالى خدين النساء فبهاته رويسان هنجر واتكسر رويسو كذلك أكسمجي akkuma Qurayshiin nabiyyi isii kijibsiifte jaan kun shaacire saahire maraata akkuma isaan jaan كذلك akkuma gartee Qurayshiin nabiyyi isaanii nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kijibsiifatan waaqeeffata war waaqeeffata bar ummanni mushrikaa ka gartee nuti jechaa oollu kan Arabaa sun Abu Jahl faan jarri sun hundi waaqeeffataadha beeytu waaqeeffataa keenya hamma jiru kanaaf isaniif Abu Jahlii wajji addan godhin kun shariifaa ta'ee sun gartee waaqeeffataa gartee mushrika taane tokkuma abbaa tokkuma kadhalika akkuma gartee Qureeshiin nabiyyi isii kijibsiiftee shaa'iree jaaniin maa ataa waan dhufuu jee rabbi subhaanahu wa ta'ala akkasuma dalayte warri asiin duraatis akkasuma dalayte maa ataa waan dhufu alladhiina min qablihim warra isaaniin dura dabrerra waan dhufuu je warra isaaniin dura dabre ra waan dhufu maal Min rasuulin ergarraa ergaan tokkolleen waa isaanitti hin dhufuu je. Walaa tajcaluu maca allah kana irra utaalle. Walaa tajcaluu maca allahi rabbii waliin hin godhatina. Walaa tajcaluu maca allahi rabbii waliin hin godhatina. Ilaahan aakhara rabbii biraa rabbii wajjin hin godhatina. Jechuun rabbitti waan qindeessinaa hin waaqeeffatina. Inni lakum ani isinii kanaaf rabbii keeysanitti waa takka illee hin qindeessitina, rabbitti waan qindeessinaa hin fakkeessinaa, an isiniif minhu rabbi irraa jechu. Diinni naadhaa jee gartee nadiiruun diinni naadhaa mubiika diinni isaa ifa baatee jee gartee qixaaxa rabbi irraa. Kadhalika akkuma gartee Qureeshiin kijibsiifte jechuudha nabiyyi isaanii alayhi salaatu wassalaam kijibsiisan warri asiin dura dabarsin ummanni nu Aad, Thamud, Luut hundi akkasuma kijibsiisan. Ma'ataa waan dhufnee jee duba ma'ataa waan dhufne alladhiina min qablihim warri isaaniin dura dabrerra waan dhufnee jee min rasuulin ergarraa ergaan tokkollee waa isaanitti hin dhufne illaa qaaluu jedhaniin malee waan taanee jee. Akka nabiyyallaa Nuuhutiinis saaxirun aboo falfalaadha numa jedhaniin aw majnuun takkaa'u maraataadha numa jedhaniin. Warri asiin duraa ummata isaaniirra gurufan waaqeeffataan amma asiin duraatis Qureeshiin duraatis akkasuma jechaa turan. Si gala amma akkasii jedhuba akkanuma jechaa turan. Kulli isaanii tokkollee wal hin dhabnee jedhuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Saaxir majnuun akkanuma jedhan. Rabbi maal kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasul illa qaalu saaxirun aw majnuun akkanuma jedhanii. Rabbiin sanirraa jecha kanarraa maal jedhe. Rabbiin jecha isaanii warri mushrika durii fi hammaatis keenya hammaatis ittiin sii deebi'a. Rabbiin sanirraa deebisaa isaanii maal jedhan atawaasaw bihi sa isaan kun walitti dhaamanii jedhe. Gariin isaanii gariin waaqeeffataan kun sa gariin garii dhaammatee jedhe. Mee waaqeeffataa arabaa sanii fi dhageeffadhaa obboleeyyan keenya. Waaqeeffataa akka Abu Jahlii fi waaqeeffataan amma biyya teenya keessaa diin rabbii kana tokko kun tokkuma laa jechi wal fakkaata. Sa walitti dhaammatanii jarri kun. Gariin isaanii garii dhaammate. Gariin isaa garii dhaammate. Bal hum qawmun xaaguut dhugumatti isaan ummata jalloodhaa jedhuba. Ummata jalloo. Ummata jallaa rabbiin isaan jallise jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala jallinaatu kara isaan keessaa dhahata duba. Akkuma gartee warri duraa ergamaa rabbi kijibsiisanii waan ja'aniin ja'anii isaan fakkeessan. Akkasii. Haa keenya gad deebiga. Biyya teenya yoonii fi shirkii wahii dubbate ka'ee sheekintiji. Rabbiin si kaasee waan gurra kiyya kanaan dhageesse himaa beek. Yoo kaasee ganda tokko ka shirkii dheeyxee dubbatte. Namni waa qaqqare'ee darasummaa kana faa bihee deebi'ee yoo galee waan shirkii tan toohidaa kana hime aboo mataa oowwee jira. Hin jaani? Hin dhageenye jala kee? Katabaamees jalatti mataa oowwee jira. Maaltu mataa oowwisee? Kitaabaatu mataa oowwisee jira. Hin dhageenye moo maa usanii daddeessisa? Subhaanallah. Maaltu mataa oowwisee jira? Kitaaba mataa oowwisee jira jedhama. Shirkiin taammaatii fi taduriis waluma fakkaatti duuba. Kitaabni ammoo Rabbii subhaanahu wa ta'ala alaa bidhikrillahi tatma'innul quluub. Aboo zikrii Rabbii kanaan quraana kanaan qalbiin sabatti jee bara. Isaan faallaa kanaa maal kitaabni mataa oowwisee jira. Xash godhee jira aboo sheektichi. Aboo sheektichi ittiin dubbatinaa bara. Kitaabni mataa garagalchee jedhanii bara. Maal godhe jechuun afaan isaanii maraataadhaa jechuun. Sheekha mee waan kana maal jedhamee himtee bara himi jedhanii bara. Akka waan himtee baratee sheekticha kana. Akkana jedhanii mee maal waan kana mee kitaaba ittiin haalaa dhibaa siin jaaban rufee. Jechi warra mushrika duraatii fi ammaatis waluma fakkaatee jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mataa mataa kana uwwisee jira xash godhee jira jaaba. Xash godhee jira. Oo sheekh jedhii isaa dhiisa irra laalidhaadha xash godhee jira jaaba. Atawaasoo bihi ummata nabiyyallaa nuu irraa ila hanga ammaatti hattaa waaqeffata ammaa kanaattis mushrika ganda keenya keessa deeraa keenya keessa nu deddeemsanitti illee jechi isaanii waluma fakkaata mushrika kana duba. Rabbii sanirraa atawaasoo bihi isa jecha kana waliin dhaammatanii jedhu akkatti wal fakkaatu mee laalla dhufe obboleessa. Bal hum qawmun xaaguun dhugumatti isaan ummata jalloodha jedhuma. Ummata deddeebifa tokko laalanii. Fatawalla anhum isaanirraa garagali. Facaarid anhum isaanirraa garagali. Yaa ergamaa rabbii warra mushrikaa kanarra waaqeffataa kanarra. Famaa anta bimaluum ati gartee hin komatamtuu jee sababaa isaaniitii diba. Hin komatamtuu namni si komatu hin jiru dhiisii irraa garagali. Itti himte itti gaggeessite sim komannuu jedhaniin gartee kanatti. Ammoo wadhakkir gorsi gorsi laal فإن الذكرى تنفع المؤمنين gorsi kun warra mu'mintootaa ni fayyada. Numa gorsi nama rabbii isaan dhugoomsine gorsiin fayyadu jechuudha. Yoonii fi ati dubbattees waa'ee isaa himteef quraana keessatti narraa dubbattees hin jedha sin dhiisu bari ilma namaa kan akkuma duraa taatu beeku. Hay narraa dubbattee jira jechuudha. Gorsi ammoo gorsa kana kan itti fayyadamu jecha rabbii kanaa kan itti fayyadamu eenyu mu'mintoota qofa dubba. Rabbi warra mu'mintoota rabbi nu haa godhu. Yookaan naaf jettee narraa dubbattee quraana kana waa hedduu gartaa bara. Ammoo quraana kana dalaga dhabdee mee nama tokkorraa haasoo itti quraana kana ni himta malee. Yoonii fi namni tokko waa balleessa as deemtee gorsita malee. Hay gorsi fa'inna dhikra gorsa kana tanfa'u al-mu'miniin warra mu'mintootaaf fayyadii gorsi kun duba. Nama kaan hin fayyaddu jechuudha dubbii sii galemma. Kaan kitaaba uwwise qayshtee duraa waliin laaqamte takkaahoo gartee abaluutu abaare sheekh abaluu hadra abaluu darbatte maarree maarreetuu gartee ijaan millate abo eega gartee maarreetee gartee duraa abaare gartee duraa xuute saniif gartee waan isaa bara kaan qabdu waan akkanaa tana qoshaasha kana odeessa jechuudha. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. waan uumne je jinnii fi insi ilma namaa kana waan uumne je illaa liyacbuduun akkana gabbaraniif male akka ibaadaa tiyya tana tokkichoomsan male waan uumne je rabbi subhaanahu wa ta'ala abadan waan biraatiin uumne. ما أريد منهم من رزق وانفروا إسان الرا من رزق النصورة جتشو إسان الرا انفروا جي نصوروا إسان الرا انفروا إيه نياتشيسا إيه خرج دوما وما أريد أن يطعمون وانفروا جي نياتشيسو وإسان الرا انفروا جي واني أنسر انفروا akkuma na gabbartuufi akka ibaadaa tana anuma qofa gabbartuufi je rabbi subhaanahu wa ta'ala. Toohida akka qabattee toohida irra duutuufi je rabbi. Ilma namaatiif akka gabbartee dhagaa fi mukaa fi ilma namaa kanaaf sujuudduufi miti. Kanuma je rabbi subhaanahu wa ta'ala. Inna Allah huwa arrazzaaq. Rabbiin ifiifuu isa kana masoo. Isa kana razaqu. Isa kagartee nama bal'isu. Isa ذو القوة أبا جبنا خنتي ربي سبحانه وتعالى إس دبا قرتي إس خنا ملئ خبراته كلهن جرو وجدوا خنافسهم ربي سبحانه وتعالى سيقال أمه خنا أجي ربي سبحانه وتعالى وما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون نحن كسار نمبر يا ربي إيه دوبا إرقى ربي عليه الصلاة والسلام نبر سيسي عبد الله بن مسعود إرقى ربي عليه الصلاة والسلام مال نبر سيسي إني ربي دبتي ما إني لأنا الرزاق ذو القوة المتين أنا خدم الرسول خسي رزق أنا أباهم نات المتين هم نساء كان جباتي ربي سبحانه وتعالى. Akkaan jabaate. Du ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan jabbaleen keenya. Yaa Abu Hurayraan odeessu. Ergaan Rabbi maal jee? Yaa ibnu Aadam, yaa ilma namaa, tafarraq licibaadatii. Ibaadaatiyyaaf if qulqulleessi. Rabbuma qophaan gabbaraa ji'i, Rabbiif achi ji'i. Amla'u sadraka ghina, qomatee tana durummaadhaan si guute jedhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Yooti ibaadaatiyya tana jabeeffatte, shaaqalamteen ibaadaatiyya tanaan, wallahi qomatee tana durummaan si guute jedhe. Yookiin kin bar ilmi namaa kun bololaa bar biliyeera itti kennituu bar kabiraa barbaadaa bar. Waasaddu faqraka, miskiinummaa ta'e sirraa hin cufa. وإلا تفعل، يوخنا دلقو دبت، ملأت صدرك شغلا، دبا قمتي نصيب قوتج، شغلي يچ busy دان سقوتج. أما خنا قرت دبا وربي يالا خنا رغدا busy busy تارغا busy خنا فد هنمو أبو ما نجت busy برنو إيقلت برنو تيس قيسمو جرابا أبو ربي نقر يا سبحان الله. أبو أدبين ويجبتنا والله قمتي خنا شغلي busy دان سقوتج. ولم أسد فقرك، duba gartee miskiinummaa ta'e sirraa hin cufuu jee. Duba wali qabda, overtime-iidhaan xiijjatta laal, odoonuma fiidu odoo hafuura yaan. Subhaanallah, akkana je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kana je duba gartee maa uriidu minhum min rizqin wa maa uriidu an yutcimuun. Rabbi rizqii sirraan barbaadu, na nyaachisaa sirraan barbaadu. Innahu huwa arrazzaaq, nama nyaachisiisa. Ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan jaan, ummatni tokko gaaf tokko ergaa Rabbi dhufanii duba gartee isaa waa jaaru jiru, takka waa dalagu jiru. Maal jaaniin? Hogguma fixatee Abu Muawiyaa kana nuuf gartee amee maal jee? Laa ta'asaa min arrizq, ergaa Rabbi rizqii tanarraa garaan muratinaa. Maa tahazzazat ru'usukumaa, waan mataan keessan isin sossoo. فإن الإنسان تلده أمه أحمر ليس عليه قشرة، المرأة ما خلق كل ده التهاتسة، ثم يعطيه الله ويرزقه. إيه ربي إسا رزقها أباك أبينيا أبا مريتها أجدبا. إيه ربي وان حديث قدسي قيست: يا المادم خلقتك لعبادتي فلا تلعب، عباداتي يا فين سئومهن تبتين، وتكفلت برزقك فلا تتعب، رزقي تيافني قرتي إفكا برزقي تياني هند فاطلبني تجدني، نبربادي رزقي تياس بربادي نأركتا. فإن وجدتني وجدت كل شيء، يون أركت وهم أركت يا المنمة. وإن فاتك فاتك كل شيء، يوني فينا نبدي سدبر وهم دي سدبر. وأنا أحب إليك من كل شيء، أنا قرتي قرخيتي جالته من قباجي وهم دردوا رب ورا وهم در قام ساتي جالته وهم دجالا دين سا جالته وهم دجالا أمنتي سا جالته. ربي سبحانه وتعالى رب نهاتازو إن الله هو الرزاق، رب كلام صورو إسا ذو القوة أباهم المتين هم نساء كان لا ربي سبحانه وتعالى هنين جفته خنجي. فإن للذين ظلموا، ورغرتي كافراتي في جدما نجرجي وان كجيب سيساني ارغما ربي كجيب ساني دوبا غرتي ذنوبا قودا يبدا عذابات يساني في جراجي مثل فكي ذنوب أصحابهم قطاته والرئيسان درا غرتي قطاته ميتو يساني في جراجي دوبا كما الرئيسان درا قطاته ورخنا في اللي اقسم الجراجي ذنوب جتون قودا يبدا عذاباتي تو يساني جراجي قودا يبدا عذابه ورغرتي كافراخن واقع فتاخن خناتو يساني جر مثل فكي ذنوب أصحابهم دبا قطعته ورغرتي كيساني يجو أصحاب ثاني جين ربي يا ورنو عاد سمود يجو فلا تستعجلون هنجر جرفتنا لا أجين جيجو مي أمنو في دي جاتورا نيبر هنجر جرفتنا أجين سنبدفا. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. إبد عذاب جباجر ور كفريف من يومهم guyyaa isaanii alladii yuucaduun ka keeysa baallama godhaman san duba ibidda azaabaa jabaatu isaaniif jira aje guyyaa qiyaamaati sun ibidda azaabaa hama akkaan jaba kanaatu isaaniif jira aje rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana gaa rabbiin ibidda kanarraayis nu haa baraaru, nagaa rabbi nu haa ta'u, nutti haa ta'u. Warra rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibiddarra rabbi naga baasee rabbi nu haa godhu. Amala fokkota waaqeeffataa kanaas warra rabbii jecha jibbee diin rabbii kana qabatee harkatti maratee rabbii isa harkatee rabbiin isaa isa milkeeysee rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbi nu haa taasu. Dogongora keenya ka dogongorrees rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra nu kutee milkii diinii duniyaa rabbi nu haa milkeeysu. Iimaanaan qalbii teenya tana rabbi nu haa zayyanu. Doo ikhwaani, iimaana iimaanaan rabbi nu haa zayyanu, iimaanatti haa jabnaa. Duba gartee waan hin taane rabbi waan taha rabbi nutti hin fakkeessin, duba kasaaraan tana. Maanzaraa teenya maanzaraa kheyriin agarru rabbi nutti haa kaa'u. Maanzaraan gari sharrii malee agartu, maanzaraa kheyriin agarru ta sharriin agarree rabbiin subhaanahu wa ta'ala maanzaraa akkasii rabbi nutti haa kaa'u jenna. Rabbiin qaceeltuma isaatiin diin isaatiin rabbi nu haa fadhu. هذا وبالله التوفيق. جدا إن شاء الله. بارك الله فيكم.